Ashama hordoftoota walaabuutuuf jirra jirtu hordoftoota walaabuutuuf deebine har'a Gaafii deebii bifa hibbootiin garuu Gaafii deebiin hibboo miti bifa hibbootiin akkatti wal gaafannaa Gaafii ani eenyu jedhudha itti bohaaraa itti bashannanaa akkasuma waa irraa baratan jennee yaanna warri YouTube kanaaf taatan subscribe godhaa namni duraan maatii YouTube kanaaf taatan immoo share godhaa comment irratti keessan nu kenna isin jenna ammaaf gara Gaafii deebiitti itti fufnaa Gaafii deebiin hibboo miti garuu ammoo bifa hibbootiin taphachaa isinis isin bohaarsaa irraa baratan jennee yaanna kanaafuu amma garuma Gaafii deebiitti deemna oduu dheeressuun fayyadu waan ta'eef Gaafii deebii kanarraa akka baratanis akka itti bohaartanis abdii qabna Gaafii eegaluuf deemna eegala masuutu eegala lasirraa eegala walaayee Gaafii deebiin Gaafiin tokkoffaan na cabsuu ni dandeetta garuu na hin tuqxu ani eenyu na cabsuu hin dandeetta garuu na hin tuqxu harkaanis ta'e waan feetanii hin tuqxu garuu ni cabsitu eenyu lubbuu qaba garuu hin ta'u gaafachuun akkas maa soqachuun qabu hin barbaadu hin soqattu hin qorattu hin soqattu maal jettee mara deebi na cabsuu ni dandeessa garuu harkaan na hin tuqxu harkaanis ta'e waan feetanii na hin tuqxu garuu na cabsuu ni dandeessa ofiin cabsaa harkaan tuquu hin danda'u maadha kun yaali maali wallahi waa'ee nama dhiba na cabsuu hin dandeettu harkaan na tuqu yaali bishaani ofii cabsuu hin danda'a harkaan hin tuqu ofii garuu waa'ee hin beekan kana lafa naa kenne wallaalaa lafa naa kenne yalla bubbee la akkamii cabsite bubbee asallaa fudhadhu nana baarii asallaan godha amaara keessatti godha lafa oromoo ta'an taate yalla nana baarii si'a baara nana baarii tole wanni atiin wallaalte waadadha waadaa cabsuu ni dandeessa garuu harkaan hin tuqxu waan feetanii hin tuqxu garuu ammoo waadaa nama waliseen tokko cabsuu ni dandeessa deebiin waadadha Gaafii geettuuf gaafii qabda hin qabae sagalee kiyya na dhageetta na arguu yookiin na tuquu hin dandeessa ani sagalee kee ni dhagaa si arguu yookaan si tuquu hin danda'u hin soqattu hin qorattu sagalee kee ni dhagaa garuu ofii si tuquu yookaan si arguu hin danda'u hin soqattu hin qorattu bishaan waan hin arguu danda'u ofii sagalee isaa dhaga'uu danda'u waan hin agarre waan jedhare barbaadadhu hin soqattu hin qorattu na arguu ni dandeetta na arguu hin dandeettu garuu sagalee tee ni dhageettate arguu tuquus hin dandeetta hin dandeettu jinni arguu hin danda'anis na arguu ni dandeetta la hin dandeettu dandeettu sagalee tee ni dhagaa si arguu hin danda'u yookaan akkasuma si tuquu illee hin danda'u kana meeqa dodola fudhadhu dodola nana baartuu naannoon dhalaatamaa si qabu akkas na baaruufi wanti tolaatte qilleensa talayyee gaafii itti aanu gaafiin kee itti aanu maal jedha haaluma salphaan na qabachuu dandeetta garuu akka salphatti na hin agartu ani eenyu maal jettame haaluma salphaan na qabachuu dandeetta hin soqadhan qoradhu haaluma salphaan na qabachuu ni dandeetta garuu akka salphatti na arguu hin dandeettu na qabachuu akkuma feetetti haaluma salphaan mas na qabatta garuu akka salphatti na agartu ofiisi qabachuu hin danda'a qabachuu haala salphaan osoo ni faan jechuu garuu ammoo haala salphaan na arguu hin dandeettu beeki arguulee yoo feete inuma agarta garuu haala salphaan arguu hin dandeettu shimbirroo barartu na shimbirroo haala salphaan hin agartu qilleensa bubbee haala salphaan qabachuu dandeetta bubbee lubbuu qaba hin soqadhan qoradha jedheera waan ta'eef lubbuun qaba waan lubbuu qaburra jedhanii lubbuun qabu waan lubbuu qaburratti argama ofii lubbuun qabuun beeku garuu waanuma lubbuu qaburra jira tayfii
No. Lubbuu stai fi ala salphaa qabu jiran. Lubbuu Lafa naa kenna yoo dadda deedu fi dheeressaa nan deegaatti dheeressuu malee. aya kofalee fudhadhu Kofalee tiyya bulii na bulfadhu waan nana qabdu baari na. nana baari nana baari Okay. Wanda tinu wallaalte. Duwida kee gara. Haala salphaa. Garuu haala salphaa hin agartu fira gara galtee ni ciiramtu malee. Cufu fe'ee gaafii. okay gaafii yeroo hunda adada qaama dhiqattu xiqqaachaa deema aneenyu Yeroo hunda adada qaama dhiqatu xiqqaachaa deemta. Adada qaama dhiqatu xiqqaachaa deema. hin soqattu hin qoratte Hin soqadhu. hin soqattu hin qoratte Lubbuu qaba. hin qabu Hin qabu. hin qabu Lubbuu hin qabu. hin qabu Haala galamuu mana gala. hin soqattu hin qoratte dhee jira Tolaayyee. Adada qaama dhiqatu xiqqaachaa deema. Adada qaama dhiqatu xiqqaachaa deema maal irree? Jinni. jinniin adada qaamachi dhiqattu xiqqaachaa Xiqqaachaa deema. Yaani bishaan irra bu'ee xiqqaachaa deema jechuudha. kan sii deebisuudha jechuudha naa deebisin jettu bultakkatti Saamuna. argatteerta Okay. An sadi argadde ati lama argatte. Maa? Akkas. laan arganne Wallahi. Atin an lama dhabe ati an takka. Yaani lama takka. Lama takka mere. Okay. Hin fiiga garuu hin deemu. Afaan qaba garuu hin haasawu. Siree qaba garuu hin rafu aneenya. ofiin fiiga Hin fiiga hin deemu. gaggara galee fiiga Hin fiiga garuu hin deemu. Afaan qaba garuu hin haasawu. maa dhalee Siree qaba garuu hin rafu. lubbuun qabaase Hin qabu. Hin sokkattu hin qoratu. Lubbuu hin qabu. Tapi lubbuun qabne kan fiigeera faree Sii deebisee wallaalte kan. Hin fiiga garuu hin deemu. Afaan qaba garuu hin haasawu. Siree qaba garuu hin rafu. Eenyudha? bishaan Harkatti bishaan yaa'u malee bishaan ciisa osoo hin taane bishaan yaa'u. Afaan qaba afaan inni qabu nama yeroo keessa buute si nyaachuu danda'a. Akkas. Hin fiiga jechuudha. okay gaafii kiyya mo'attaan gubbaan jaakettii bulee uffadha sanitti aansee adii uffadha keessaan diimtuu uffadha gara keessaan ulfa daa'ima baay'ee qaba aneenyu Gubbaan jaakettii bulee uffatta. Itti aansitee jaakettii diimtuu uffatta. Itti aansitee garaa keessaan ulfa baay'ee qaba. eenyuun Jaakettii bulee uffatta. Kunoo gubbaan kunoo bulee uffachaa jira. Itti aansee diimtuu. Mungkin garaa keessa macareessee malee jetta. Maarree kunoo nama fakkaata jira bulee. Gubbaan jaakettii bulee uffadha. Itti aansee adii. Sanitti aansee diimtuu. Jaakettii sadii jechuudha. Garaa keessaan ulfa. ulfa baay'ee qabda daa'ima kan sii deebiseeyyu wallah kana sii deebiseeyyu Ilere. haya iyana Nakamtee bara. nagamteetiin si abaar Nana bara. si abaar si abaar si abaar Ayi. nagamteetiin itti hooltu anaa farda shittee abbadee deebisii saree jirti wanta wallaalee mataa jira wal hab Hababni gubbarraan buleedha. Itti aansee diidha. Itti aansee diimadha. Garaa keessaan ulfi homaa ilere. ulfi kaafiree gugurraa sanniin baay'ee sanniin Tolayyee gaafii kiyyaa carraa kiyyaa yeroo na nyaachiste nan jiraadha. Yeroo na obaaste nan du'a. Aneenya. yeroo na nyaachifte hin jiraattu Nan jiraadha. Yeroo na obaaste immoo hin du'a. Sigalee yeroo nyaata na nyaachiste hin jiraadha. Yeroo bishaan na obaaste hin du'a. Eenyudha? maalaan takkana lubbuu qabaasel Sokkattu hin qorattu. leesh ngurtu gadi biyyaa fi hin argattu tasan Yaalaa. yoo si nyaachise hin jiraattaa Yoo na nyaachiste hin jiraadha. Yoo na obaaste hin du'a. shimbirroo lukkuusan okay Shimbirroon bishaan jiraatti. Bishaan yeroo obaaste hin jiraatti. xiqqishuun takka bishaan keessa Bishaan kennaan malee duute jiraachuu hin dandeettu. Waan fedhayyuu ta'ee waan lubbuu qabu bishaan malee jiraachuu hin dandeettu. ifaa dhari Ifaa kana bishaan itti hin du'a. akiitiin naamare Maan nyaachiftee jiraata?
Yaala. Ibidda. Waaw. Argadde? Argattee. Dhufa fi gaafii. Okay, gaafiin kiyya. Gubbaa kanarraa gadi dhufa. Ol deebi'uu hin danda'u. Ani. Gubbaa kanarraa gad dhufa. Ol deebi'uu immoo hin dandeettu. Lubbuu qaba hin soqaddan qoradha. Lubbuu qaba. Hin soqaddan qoradhu. Hin soqaddan qoradha si dura jedhe ka. Hai si dura eega jedhe kamiin dandeetta. Hin soqaddan qoradha si dura eega jedhe laazima naa himuu qabda. Lubbuun qabu. Lubbuun qabu. Gubbarraa gadi dhufu. Ammoo asii ol deebi'uu hin danda'u. Nama xiyyaararraa waliin gadi bu'ee eegas ol deebi'uu hin danda'u. Nama xiyyaararraa gadi bu'ee. Mana lubbuun qabuudha. Mana lubbuun qabuudha. Okay. Bakka. Har'a lafa sirraa hayi. Wanni fudhadhu. Eegsisii kenna. Giniiri fudhadhu. Laa giniiri booda naa kennita. Laa naa kenn. Laa naa kenn fudhadhu. Garuu Inni fudhadhu. Giniiritii as kootu. Inni nana baartu. Dhadhaa imaan si qabu. Okay, wanni ati ilaalte rooba. Rooba? Okay. Roobni gubbarraa gad dhufa ol deebi'uu hin danda'u. Okay. Amma naa miire. Yoo na qabaatte namaaf na raabsuu barbaadda. Yoo na raabsite garuu na qabaachuu hin dandeettu. Yoo na qabatte dura waan san na qabaatte namaaf na raabsuuf cinqamta. Namaaf na raabsinaan ammoo booda na qabachuu hin dandeettu. Si harkaa bahee jechuudha. Eenyu? Warreen kana tasumayyuu hin beeku. Yaali ka. Yoo qabaadhe namaaf raasuu danda'ette. Yoo qabaatte namaaf raabsuuf cinqamta. Yoo namaaf raabsite ammoo eegasii qabachuu hin dandeettu. Dhabdeerta waan san. Wallaan kan hin danda'u. Yaali yoo dadhabde sii deessa lafa naa kennuudha inni biraan jiru. Yoo qaban laal yoo na qabaatte. Yoo si qabaadhe. Namaaf na raabsita. Namaaf na raabsinaan ammoo na qabachuu hin dandeettu. Si harkaa bahee jechuudha dhumate. Sii galee. Maali? Sii deebisee yoo akkuma nama sii deebiseeti. Yaani sadaqaadhaa fi fakkeenya waa tokko harkaan qabate namaaf qooddes harkaa dhumate. Yoo na qabaatte sii deebisee arguun deebima sii deebisaa jira yoo na qabaatte namaaf na raabsuu cinqamta yoo si bira jiraadha jechuudha. Yoo namaaf na raabsite immoo si harkaa bahee jira booda na qabachuu hin dandeettu dhumate jechuudha. Iccitiidha. Anuma sii deebise akkuma waan sii deebiseeti deebiin iccitiidha. Neet. Ayi gaafii kan. Ati hagaan diimaa natti as deemta. Bulee irratti dhaabbata. Ani. Hagaan diimaa sitti as deemee hagati diimaa sitti deemee bulee irratti dhaabatta. Haga diimaa as deemtee bulee irratti dhaabatta. Tana si gaafadhee haga diimaa as deemtee bulee ishaara. Duratti illee si gaafadhee. Ishaara. Ishaara buleetiin deemanii jedha. Okay. Haga diimaa as deemtee bulee irratti dhaabatta. Yallare. Wallaalee. Duratti si gaafadhee yoo deebisuu hin dandeenye malee. Tan sitti meeyyu wallahi. Habab. Anuma sitti bareedan. Ayyati fufu. Si gaafii keeti. Anam. Okay. Haala salphaan argachuu dandeetta. Garuu ofirraa baasuun cimaadha. Shoo? Haala salphaan argachuu dandeetta. Garuu ofirraa na baasuun cimaadha. Eegalee haaluma salphaan. Kun feetatti na argatta. Garuu ofirraa na baasuun amma booda rakkoodha. Sitti jabaata. Eenyu? Jaalee. No. Sirriidha yeroo jaalala seetu salphaan argatta adda bahuutti sitti jabaata malee. Adda bahuu hin jenne. Ofirraa gadi baasuu. Ofirraa gadi baasuu. Jaalala fakkeenyaaf nama sanii tana bara sumaan barbaadin yoo ta'e bitachuu dandeetta. Salphaa jechuudha. Lubbuu qabaa yen soqadhaan jaalala akkamitti akka hin taane fakkeenyaaf nama jaalate san akka salphatti argachuu dandeettu waa bayyaddu keessa ceetee gara jaalala wal qabsiisanii achii booda argatta. Kan ammoo hunda ifaajee san hunda hin qabdu. Haaluma salphaa. Fayyuun soqadhaan godhadha lubbuu qabaa.
Tana bara amma gadi baatee argachuu dandeetta. Agam Fakkeenyaaf argachuu jaalala dandeetta? gadi baatee argachuu dandeetta. Bara kana bara sa'aatii ammaa kana gadi baatee argachuu dandeetta. Amma laga nagabbeen argadda. Amma fidatta gadi baanaa. Yalla barbaadee haa dhufu muree. Akkas hin jenneen. Deebiinaa deebisiidha malee. Waan salphatti argachuu dandeettu jechuudha. Garuu jaalala ta'etti illee fakkaata sii galee. Jaalala haala salphatti dhiisuun hin ulfaata. Garuu kun akkasii miti. Jaalala nama jaalatu san argattee yookaan bu'aa bayyadu keessa deemtee akkasitti wal jaalatta malee takkatti maal miti. Kana takkatti maal argachuu dandeetta. Ammaa gadi baatee yookaan asumatti anaaf siyyuu fidu argachuu yoo barbaanne fiduu dandeenya. Yaani mana kana keessa nu waliin hin jiru amma. Hin jiru yoo nu fidanne malee hin dhufu waliin. Wallahi kan argachuu hin dandeenye. Lafa naa kenne maal argattaa. Roobee fudhadhu. Roobeetii ya bulii maas na barree kana takka na barre. Roobeetii ya bulii na bulfadhu waan qabdu na horadhu anaa farda shittoo yaabbatu sii saree cittoo yaabbatu. Wanni itti wallaaltee mataa kee jiraa waanti. Rakkoo. Rakkoo ammoo rakkoo isa gabbaaree fuunaree gabbaaree fuuna itti yaadu. Rakkoo gadi baatee muka kortee jiratee lafa dhooyte ciisii ite rakkoo balaa jechuun balaadha. Rakkoo osoo hin taane balaa. Balaa haaluma salphaan hin dhufa. Balaa nurraa qabu rakkoo jechuun rakkoo. Tuufi gaafii Gaafiin kiyya? Shee. Okay, ani koola hin qabu. Koola hin qabu garuu ni barara. Akkasuma ilkaan hin qabu garuu ni hidda. Koola hin qabu garuu ni barara. Ilkaan hin qabu garuu ni hidda. Maal jechuudha? Ilkaan hin qabu maaliin hidda? Yaalachuu hin dandeessa. Ilkaan eegan qabaatiin maaliin hiddaa jedhee? Koola eegan qabaatiin maaliin bara? Waa meeqa jira sifa ilkaan hin qabne ka hiddu? Kinniisa. Maa kinniisni koola hin qabu? Kinniin koola qabu. Koola hin qabu garuu ni bara. Kinniin ilkaan hin qabu kaanii hidda garuu. Koola hin qabu dhaqee kinniin koola hin qabu. Okay. Koola hin qabu garuu ni hidda. Koola hin qabu garuu ni bara. Ilkaan hin qabu garuu ni hidda. Yalla naa kenni biyya. Biyya naa kenni. Jimmaa fudhadhu. Waayee jimmaati hotu. Dhaadhaan maasii qabe. Si abaara. Asi nana baarre am. Dhaadhaan maasii qabe kaasi dura jedhe. Okay. Xiyyiitiidha. Xiyyiitiidha. Okay. Okay. Namni kamuu na qaba. Eenyuyyuu na gatuu hin danda'u. Ani eenyu. Namni kamuu. Eenyuyyuu na qaba. Atillee na qabda. Anillee eenyuyyuu na qaba. Garuu na gatuu tasuma hin dandeettu. Na gatuu yoo barbaaddellee jechuudha. Na gatuu hin dandeettu. Ani eenyu. Anama qaba. Ni qabda. Namni hin qabne addunyaa irra hin jiru. Gatuu ammoo hin dandeettu. Abadan. Osoo ofirraa gateettee ofirraa gatuu hin dandeettu. Isama qabda. Hin qaba. Sibiraarti am. Hin jirte. Lubbuu qaba. Eenyuyyuu hin qabu hin qabu. Nurra jira. Hin jira. Abbaa fedha. Yaalayyee. Ta'u nama kami gatuu hin danda'u. Gatuu hin dandeettu tasuma. Eenyuyyuu gatuu hin danda'u. Garuu akkasii deebisa yookaan taaree yoo sitti. Laa hin rakkoon qabu. Adillee biyya. Bakka itti gatuu dandeettu. Walumaa galatti akkatti deebise kaawwasitti ta'u. Laa xiqqoo jala bu'i. Fakkeenyaaf dukkana keessa yoo seente gatuu ni dandeetta. Dukkana keessatti. Ala yoo baate garuu eenyuyyuu gatuu hin danda'u. Dukkana gatuu hin danda'a garuu. Tarii dukkanatti akka tasaa hin kennu. Lubbuu qabaasee. Hin qorattu hin soqattu hin qorattu lafa naa kennu. Shaala. Lafa naa kennu. Ifaadha. Ifaa gatuu hin danda'u godhaamsee biraa deema. Yallaayyee harargee fudhadhu. Harargeetii ya bulii na bulfadhu waan qabdu na horadhu jimaa keetiin na horadhu. Nana baarii. Gaandittu. Gaandittu. Gaandidduu ta'e gaandidduu beektu. Gaandidduu kun amma yoo hin jirti laa gaandidduu nuti kun. Gatuu hin dandeettu. Hiikane ayyeetu gaafii. Biyya na harkaa fitte ebboo shaala. Tantaa kee kaasuu wallaala. Okay gaafii kiyyam. Ani dhugaa haguuga haqas ni dhossa. Garuu yeroo tokko tokko bareedumsa siif fidanii. Ani dhugaa haguuga koofii haqallee dhoksu. Bareeduma maali nama fidaree kun? Yeroo tokko tokko bareedumsa. Shayxaana jiru. Dhugaa ni haguuga. Dhugaa jirtu tana ni dhoksaa jechuudha. Haqallee ni dhoksu. Dhugaa jirtu haqaa fi dhugaan tokko haqanii haguuga dhugaa ni dhoksu. Ani walumaa galatti waan jiru waan silaa haqa jira isaa ni dhoksa garuu ammoo bareeduma yeroo tokko tokko sii fidaa. Si deebiseeyyuu. Dhiira moo dhalaa fayyada? Am seerra caala dhalaadhaa. Dhiiroo. Anayyuu na fayyadeeramu. Dhiiroo.
Dhiirris ka fayyadamtu ni jira tokko tokko. Garuu baay'een fayyadu jara. Jaraas faayidaan qabu dhalaadha malee. Ka dhalaatiin ni sun. Dhalaa bareeduma fiti. Si deebisee jire. Dhalaadha bareedsa. Daaraa fuulatti dibata. Makeup kan fulat dia tan. Yani lapistiki. San. Hakani do shiti duga do so yo hidin gurati tati dim tu ko. Hakani do shiti garu bareedu ma dabalti. Duga amare. Okay. Dara fulat do tan jade. Tola ye amma ana mire. Haye ani ni barara garuu koola hin qabu ani ni booya garuu ija hin qabu eessattuu ni deema duumessi dukkanni na hordofa maal jechuudha ani ni booya garuu koola hin qabu sigalee ni boosoofi ani ni barara garuu koola hin qabu ni booya garuu ija hin qabu eessattuu ni deema dukkanni na hordofa ni barara garuu koola hin qabu ni booya garuu ija hin qabu eessayyuu bakka fedhayyuu ni deema dukkanni illee na hordofa ani eenyu rooba no xayyaara no lubbuu qaba lubbuu qaba xayyaarri hin booya jechuun kaa yeroo iyyuusan lubbuu qaba dhugaa lubbuu qabaayee hin qabu lubbuu طيب كل بونغ من كذي بوسي سي ده bisa kamu tuh lah cuma kata ni bawa nasi ni bawa ya ija hingkap osoma ija hingkap ni bawa ni dem ni barar baru kau langkap samir barar dah cira barar ni bakal pilih apa run amma mana kana kayak siran wadi sokat tungkorat awan tanam bego asal safurat nana bari nana bari sinjadi jera asa iya asasati ya beli nabul faddu wang kabdu na horaddu wana ti walal dumes esa yundema roro warbadele ni roba ni boya chu ti bosi boya kan robo dumes la tiga boya sana ma gara Allah tina fanar ka fitayu yalla to gaafin kiya yo ati kuba kelaman na kese kete afan kiya ni ballata keessattuu waraqaa nyaachuu jaallataniin kuba keelamaan keessa keetta afaan ni bal'ata keessattuu waraqaa nyaachuu jaalladha kuba keelamaan keessa keetta afaan ni bal'ata keessattuu waraqaa nyaachuu maqasii argadde yes kasi ka lafa sii kennaa jiru okay anaami ani lubbuu hin qabu garuu ni guddadha somba hin qabu garuu qilleensa fedha akka eenyudha ani lubbuu hin qabu garuu ni guddadha somba hin qabu garuu qilleensa fedha eenyudha ofiin ni guddatta qilleensa hin qabdu lubbuu hin qabdu maal taata somba hin qabu qilleensa fedha yoo qilleensa dhabdee hoo hindu hin fedhu jechuun nyaanni hin tolu qilleensa ni fedha ni guddadhas lubbuu hin qabu guddachaas ni deema garuu somba hin qabu qilleensa illee ni fedha qilleensi yoo na dhufe qilleensa natti biqiltuu bishaan waan ture Tebe shoora maare ni guddadha somba hin qabu garuu qilleensa fedha qilleensi yoo na dhufe natti tola bubbe tasne qilleensa na dhufnaan natti tola yoo qilleensa dhabdee hoo qilleensa yoo dhabeellee homaan ta'u garuu qilleensa baay'ee jaalladhu fi somba hin qabu qilleensa yoo na dhufe hin guddadha qilleensa na dhufnaan hin guddadha baay'ee guddadha natti tola jechuudha alla galan mana galan qoradhaan soqadha anas ni gala alas ni gala aman waliin jira mana kana keessa
Injir. Eessa jira ree? Bakka biraa. Manuma jechuun mana goluu kana keessa bakka biraa ni jira. Wallah? Barabbi. Hafuura. Hafuurri inni mataan Onne. isaa qilleensa. No. Kanaa beekuu hin dandeenye. Gaafa naa kennu kaa wallaan. Ibidda si Waaw. argadhe? Eh. Garuu akkamitti? Qilleensi yoo fakkeenyaaf ibidda tokko boba'aa jiraate qilleensi yoo itti dhufee qilleensi tafarsi marraa boba'ee guddata. Gala. Ni guddata jechuun amma fakkeenyaaf ibidda muka tokkotti qabsiistee suutuma sootan guddachaa deema. Sanirraan dabarsee ammoo qilleensi argannaan haga fi baay'ee boba'aa jechuudha. Qilleensi jalaa dhaamsaa jiru. Maal dhaamsa? Qilleensi itti bobeessa. Fakkeenyaaf silaa bosona tokkotti qabdee qilleensi yoo jiraate itti guddachaa deema. Yommuu wanta kun jiraatiin baay'ee ariifatee hin deemu. Walumaa galatti hafuura keetiin iyyuu fakkeenyaaf ibidda tokko hafuura yoo afuufateen boba'u. Sirriidha isa. Akkasii hordoftoota walaabuutu gaaffii deebiin kenne kana fakkaataa waan dhaggeeffattaniif galatoomaa walaabuutu like, subscribe, share, comment irratti yaada keessan kennuun dagatinaa isiniin jennaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan turaa share hiriyoota keessan godhaa itti bohaartanii irraa bashannantanii irraa barattan jennee abdanna. Maaliifuu comment irratti yaada keessan nuuf haayaa. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti ciao.